akkuma isinitti mul'achaa jiru. Ruuziin isin bira mana keessan keessatti argamu gosa fedhe yoo ta'u ni ta'a. Ani ruuzii gosa baay'een akka jiru beekamaadha. Ruuzii mana keessatti argamu. Ruuziin waan itti argisiisuu deemu kireemii ruuzii irraa hojjetamudha. Kireemii halkan fayyadamnu jechuudha. Akkaataa isaa isinitti argisiisa. Amma akkuma isinitti mul'achaa jiru ruuzii miccee fideen dhufee jira. Distii qulqulluu isaa qopheeffattu. Distii qulqulluu qopheeffattanii kana akkuma nuti gochaa jiru kana. Distiin keessan qulqulluu yoo ta'e filatamaadha. Fuulatti waan dibatamuuf wanti fuulatti dibatamu baayyee qulqullinni isaa waan eegamuu qabuuf jechuu kooti. Maaliif amma abiddarra godhuuf hin deema. Ruuzii akkuma isin argaa jirtan kanatti bilchaachaatti jira. Yeroo inni bishaatee xumuree akka barbaade ta'e booddee walitti deebi'a. Ruuziin akka barbaadutti naaf ta'eera bilchaateera jechuu kooti. Amma makanaatti goona. Makanaatti daakeen isinitti argisiisa. Isin makanaa isin biratti argamutti fayyadamuu dandeessu. Garuu ammaaf kana bira jiru kana barbaachisaan daakamuu masaadha. Ruuziin sirriitti daakamee bullaa'uu isaati barbaachisaan malee makanaa barbaade yoo ta'u amma daakeen isinitti deebi'a. Na waliin tura. Amma asitti naqaa jechuudha gingilchuufi. Akka inni xiruutti kireemii isaa qofti akka keessaa ba'utti jechuudha. Bullaadha garuu ani akkas gochuu barbaadeetti. Warri akkas godhachuu barbaadanis gaariidha. Tarii yoo iji ruuziitti darbe jedheetiin akkas gochaa jira. Akkuma isinitti mul'achaa jiru kana ruuziin akkas ta'eera. Yani sadarkaa kana ga'eera amma ani waan inni itti dabalu isinitti argisiisa. Yani kireemiin kun kan halkan dibattanii raftanii dhagatitee vaaziliinii oriijinaalii kana yoo qabaattan kun gaariidha. Ani kanan fayyadama jechuumaafi itti dabaleen isinitti argisiisa. Kun vaaziliinii amma nuti dabala. Kun amma vaaziliinii itti dabalee waliin makaa jira. Akkuma amma argaa jirtu. Isin jijjiirama isaan argitu keessumaa warri fuula keessan irratti wanti hin barbaachisne isin irratti babba'u yoo jiraate deddeebitanii yoo kan fayyadamtan ta'e baay'ee isin fayyada. Akkuma argaa jirtan kana baay'ee isin fayyada. Itti fayyadamaa waan fayyadeefidha. Kun akkuma argaa jirtan kana kasteera kireemichi baay'istanii waliin mattu akka inni wal fudhatutti vaaziliinii fi ruuzii kireemiin ruuzii kun akka wal fudhatu baay'istanii waliin mattu. Akkuma amma viidiyoo irratti argaa jirtan kana jechuudha. Xumureera kunoo akkasii kana fakkaata. Akka itti dibatan isinitti argisiisuu fedhee dhufee akka itti aanutti isinitti argisiisa. Gaafa dibachuuf jettan garuu ani fuulli koo qulqulleessaa jira. Isinitti argisiisuuf jechuudha. Gaafa dibachuuf jettan fuulli keessan baay'ee akka qulqulluu ta'e cheekii godhaa ilaalaa jechuu kooti. Dibata biraa qabaachuu illee hin qabu. Maaliif yoo dibata jalaan dibattanii irratti dibattan faayidaa isaa arguu hin dandeessan gatii ta'eef amma danda'ametti fuula keessan baay'ee qulqulleessaa. Gaafa
dibattan akkuma vaaziliinii dibattanitti qoxxortu akkuma vaaziliinii dibachaa jirtaniiti yaani waan biraan qabu yaani ruuziinis waan isin miidhaan qabu gatii ta'ee fi rakkoon qabu jechuudha rakkoo isin irratti geessisuun qabu amma kanatti. Kana akkuma vaaziliinii dibattanitti dibattu waan biraan qabu. Ani isinitti argisiisumaaf malee amma dibachuu barbaadeen jira. Kunoo yoo ofitti sukkumtan fakkeenyaaf warri fuula keessan irratti waan gugurriinti garaagaraa isin irratti babba'ee isin irratti gugurraachee jiru yoo jiraattan ofitti yoo sukkumtan bakka sanatti baay'istanii yoo akkasi sukkumtan baay'ee isinirraa balleessuun isaa dafee isinitti mul'ata yaani jijjiirama ni agartu daftanii jechuudha. Kan biraa immoo yoo deddeebitanii dibattanis jijjiiramsa arguu dandeessu guyyaa tokkitti qofaan jijjiirama arguu dhiisuu dandeessu. Deddeebitanii dibattan deddeebi'ee waan hin dibadhe jijjiiramsa argee isinitti argisiisaa jiruuf isinis yoo deddeebitanii dibattan waan dandeessaniifidha. Amma akkasitti xumureera kun akkasumatti dibattanii raftanii ganama saamunaa fayyadamtanii dhiqattanii ilaaltu jechuudha jijjiirama. Akkasii xumureera waan daawwattaniif galatooma. Viidiyoo kan biraa yeroo hojjedhu akkasiin qaqqabu yoo barbaaddan sabiskiraayibii gochuun hin dagatinaa. Galatooma.